obboleessa mootummaan waaqayyoo gara keetti dhiyaateera. Yaada garaa keetii geeddaradhu. Cubbuun kee akka siif dhiifamuuf maqaa Iyyesuusitti amani. Obboleessa, barri dhumatee sa'aatii 11 irra ga'eera. Deebi'ee kan dhufu immoo ilma waaqayyoo almasiihu Iisaadha. Yesuus deebi'een dhufa. Gaafa dhufe immoo re'ootaa fi hoolota gargar qooda. Adda adda baasa. Warra re'ootaa murtii bara bara, warra hoolotaa jireenya bara bara qoodaaf. Barri jedhame sun xumuramaa jira, raawwatamaa jira. Fayyuu barbaaddaa, ooluu barbaaddaa, gaafa Yesuus deebi'ee dhufu sana miliquu barbaaddaa. Yesuus itti amana. Ta'aal ila al-Masiih. Yesuus si jaallata. Yesuus si jaallata. Ar'as dhiigni Kiristoos fannoo irratti siif dhangala'e obboleettiif obboleessaa o'aadha. Ar'as warra yaada garaa isaanii geeddarachuu barbaadaniif harki waaqayyoo bal'aadha. Yesuus si waamaa kottu, Yesuus si waamaa kottu, fayyisaan si waamaa kottu, fayyisaan si waamaa kottu. Inni beeka waa maraafu mala beeka, furtuun samii harka isaati, inni mootii moototaati. Si jaallata Yesuus obboleessaaf obboleettii. Kottaa gara Iyesuusii. Shalom.